Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, daawwattoota keenya. Bakkuma jirtan salaamtaan isaa geessu. Akkuma gartanitti har'a guyyaa cidhaati. Feetan jaaladhaa, feetan jibbaa, feetan iyyaa. Dubbii gandummaa silaa isin macheessitee isin dhukkubsiteemi. Nuti immoo ilmaan Harargeetis, ilmaan Arsiitis, ilmaan Wallootis, ilmaan Jimmaatis kunoo wal fuusisnaa isin jedhe. Oromoon Oromo. Dhageeffadhu, Islaamni Islaama. Har'a guyyaan ciinaa intala Harargee gurbaa Arsiitti kan nu jira. Maal fiddanaa? Haa, maal fiddan gaa? Ijoolleen teenya dhukkuba kana hin qabdu, dhukkuba naqarsaa kana gad lakkisaa isin. Kunnoo laali laali, ijoolleen akkatti bareeddu. Eenyutu Arsii, eenyutu Harargee, eenyutu Jimmaa, eenyutu Walloo tokko hin beeknu nuti, hundinuu Oromoodha adeeroo. Ilmaan abbaa, ilmaan haadhaati. Laali kunnoo maal fidda gaa? Salaamu alaikum. Fuad, Fuad, Fuad. Congra, congra. Har'a kunnoo waan Fuad kafuudhu. Mabruk, mabruk. Thank you, thank you, thank you. Tell them, tell them. Huh? Congratulations. Huh? Thank you so much. Barakallahu lak. Barak alik. Wagana kamitti qabdan nikaa inshallah. Inshallah, inshallah. Laalama kun ijoollee asii dhalatte dhukkuba isin odeessan takka illee hin qabdu, ijoolleen qaliileedha. Akkana wal jaalattee wal fuudhaa jirti. Dhiisaa dhukkuba isin. Thank you, man. Thank you, thank you. Barakallahu fik inshallah. Come on, Fuad, Fuad, come on, come on. They're gonna take a picture, man. Yeah. Can you hold this for me? All right, there you go. Yeah. Get. Okay. Assalamu alaikum. Yeah, thanks. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Good job, good job. Thank you, man. Aye, Omar. Thank you. Laalama ijoolleen tun hundinuu. Salaamu alaikum, Haji. عليكم السلام. Keefa Haji? كيف الناس؟ Maali jirtan? الحمد لله. Fayyumaami. شكرا، ما شاء الله. Odeessime. الله سبحانه وتعالى أعطى. Har'a eenyu fi eenyu fuudhu jira mee hime? ما شاء الله، فؤاد حسين. آية. وقوتي. Aha. ما شاء الله، حرري في Harargee. حرري. Ilmaan abbaa tokko, ilmaan haadha tokko, maqaatu المسلم. Akkuma Muhammadii fi Ahmadumaa fi Jamaalii fi Muhammad jechuuti malee نعم dhiigni yoo baqeessitee ilaalte dhiigni tokko tokko daabarraan uumamne. Gara walitti. Akkana gaafnu. Walii hidhuu. Kaan adda nu diigus nuti kunoo ijoollee Ameerikaa dhalatte wal hidhaa deemu jirra. Eh, wallahi. Eta abbaatu. Eta abbaatu. Addaan hin diigamnu. Akkas akkas akkas. Salaamu alaikum, Haji. Salaamu alaikum. Haala sanan. Fayyumaami. Khayra khayraat. Dansumaami. Gaari gaari. Abboon maal jiru? Abboon shaashaa jira. Aruuza jirra gaa. Laala gaa, hunoo daawwattoota kana jira. Salaamu alaikum. Maali jirtan? Jamaadha, jamaadha gaa. Salaamu alaikum. Walii isin dura seena. Waalaikum salaam. Kunnoo gaa. Kuni uffata kabajaa jedhaniin. Uwwisa jennaan. Ka intalaa, ka abbaa, ka haadhaa, ka isumaa, ka adeeraa, marxoo hunno laal. Laali gaa, laali gaa. Haa, Sheekh Doktor Safiir, assalaamu alaikum. Ahlanum. International gaa daawwatamaa jirtan, maal jettan ree? Wallahi wanni jennu dura, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam akkaatu. Ijoollee lamaanuu isintuu Warra afaan kana wal dhageenyu. Naam. Warra guyyaa akkanaa kana hin gammanne salaama. Guyyaan guyyaa bareeda. Uummanni bareedina tokko waan bareedaa qabu. Uummanni gaariin, sabni gaariin. Wanni jechuu qabnu amma seenaa jirra. Du'a hawaasa keenya warra waliin jiraatu bakka godaanee fi biyyatti jiraatu Rabbiin hawaasa waliin jiraatee. Aamin aamin. Rabbiin bakkaan haa ga'u. Aamin. Ilmaan bakkaan Rabbiin haa godhu. Aamin aamin. Amma seenaa jirra. Barakallahu fiik. Waalaikum salaam. Kun nuti abbaan intalaatis qaadiin keenyaas kanaa shaalii yeroo bajaaniin. Abbaan gurbaati kun Haaji Husseen. Salaamu alaikum. Baga guyyaa na geesse gaa. Amiin, amiin, amiin. Ha? Nuti uummanni gadi adda nu fageessuu barbaaduuf nuti ilmaan keenya kan waliin guddisne akkana wal fuusisna. Maqaatu ganda malee ijoolleen ilmaan Oromooti. Maal jettaa mee daawwattoota keenyaan dhaamsa mee? Yaa. Dhugaa kan waan xiqqoo loqodaa afaan taate Oromoon takkama. Akka Oromoon takka. Qaamamillee takka. Qilbaan keenya tokko. Uummanni martinuu takkama. Akkas. Aadaan keenya waan loqodaa fi xiqqoo aadaa hojja jiraannu taate malee wanni nu hojja jirru Takka waan takka waan takka. Takkama sunillee ijoollee jenereeshinii kanaa dhufaa jiru kun Dhukkuba nuti qabnu nu qabanii. irraa fudhattee jara duukaa deemnaa jira jechuudha. Akkas baarakallahu fiikum. Ayee egaa daawwattoota keenya akkuma agartanitti egaa hunno maatiin gara gurbaatii gamanaa fi gamasii manguddoon dargaggeessi xiqqaa fi guddaan walitti qabamee dhufee jira. Amma seenaa jirra. Ni seenna egaa hoo. Salaamu alaikum. Live jirtan gaa. Salaamu alaikum. Ahee. كيف أحمدين؟ كيف؟ فاهمي؟ Masjid Bilal ittiin kan. Is it upstairs or downstairs? Yeah. Kunoo ol seenne egaa amma kunoo warri intalaatis akkana taa'ee jira. Salaamu alaikum. Haji Rabi, salaamu alaikum. Ijoollee teenya ta Harargee ta Arsii ta dhukkuba hin qabne waliif fuusaa jirra. Maal jetta daawwattoota keenya mee? Wallaahi garraan tana gammachuudha. Intala awwaleeti kanninaa. Kanaafuu akkana namni wal ga'eeti kun gammachuudhaan aruusa kanaaf aruusicha simachuudhaan dhaabbachuu jira. Dhukkuba naqarsaa gandummaa dhiisaa jennee uummata keenya. Akkana kunu Tokkummaadhaan. Dhukkuba naqarsaa ka gandummaa kana nurraa dhiisa. Dhaabaa kana nurraa. Baarakallahu. Wanni ilma Oromoo intala Oromoo kan nu jiru. Akkas. Arsii, Harargee, Baalee. Salaamu alaikum Ustaz Ali. Kana dhiisa. Ahlan wa sahlan. كيفك عرف استاذ علي خوف ولا قرتني ولا السلام كيفك يا سيد القوم؟ مالي جدا ها شيخ منير TV Islaamaa hunno qajeelcha ilma namaa akkasi gaa anis Ustaz Jamaal Jaaniin Dr. Jamaal Dr. Jamaal diimaa fi gurraachatti adda baasaa turre. Faantaa fi kookaa tureen dur gaafa miseensaa qaroo ture. Faantaa jechuun isaani. Maaliif Jamaal hedduu ture. Diimaadhaan faantaa jenna biyya teessee. Barsiisaa kiyya kan jalqabaa dinii ta'e. Amma gaa jiraattan gaa. Mee daawwattoota keenya waa'ee dhukkubaa gandummaa kana wal qabsiisee dhaamsa gabaabaa tokko mee naa dhaami. آه بسم الله الرحمن الرحيم. Duraan dursoo ustaaza keenya Ustaaz Naasir galatoomii, جزاك الله خيرا. Gisee hedduu tokkummaa qabsaawaa jirta. Rabbi waan qabsootu bakkaan haa ga'u. Amiin. Itti aansuudhaan namni gandummaan deemu diin hin qabu. Namni gandummaan deemu Rabbi isin beeku. Namni gandummaan deemu qancaleessa qabu isin jiru jechuudha. So kanaaf wanni dhaabnuu fi aboo Rabbi sodaadhaa. Namni fuula Rabbiitti wanni inni irraa gaafatamu diin isaatirraa gaafatama malee gandummaa isaatirraa hin gaafatamu. من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Namni hojiin isaa isa gad qabde namaa gad isa goote gosti isaa jannata isan galchitu jechuudha gabaabumatti. Kanaaf wanni tuni waan nabiin Rabbii jibbe عليه الصلاة والسلام raqa ajooltuudhaa dhiisaa waan jedhaa kanaaf waan kanarraa fagaadhaa, Rabbi sodaadhaa, nam takkaa lamaaf jettanii gandaa isa irratti hin duulinaa kanaan dhaabbata inshallah. بارك الله فيكم. Dhaamsa qaadama qabu. بارك الله فيكم. جزاك الله شيخ. Abu Huzaifa akkasi gaa hunnoo namni bareedaan isin gartan kuni cidha bareedaa kanaaf walitti qabame laalaa gaa. Masjid Bilaal jirra. Manguddoonni, sheekotni keenya, qaadonni, abbaan intalaati soonoti Haji Awwalee jenna. Salaamu alaikum. Taa taa taa. Salaamu alaikum. كيف كيف؟ Way maami. Gaarii gaarii. Maaliin naa jirtan? Abbaa gurbaa interview godheen ture. Abbaa intalaatiin interview godhe jeetiin dhufe. Salaamu alaikum. Meegaa guyyaa kanaan baga duraan dursee isiniin gahe as gahuun gaawwan guddaadha. Intalti kabajaadhaan osoo manaan bahiin osoo badiin maqaan si yaamamin qananii guddaadha. لئن شكرتم لأزيدنكم. Maal jettan gaamee guyyaa kanaan wal qabsitanii? Alhamdulillah, wallahi masha Allah. Yaa guddaadha kuni. Naam. Guddoon. بارك الله فيكم. جزاك الله خير. بارك الله فيكم. Daawwattoota keenya ijoollee asii dhalatteef akkanatti gartee gandaa fi gosaan osoo waliin qoodne tokkummaa Islaamaatiif tokkummaa Oromootiin akka lufutu maal jettame? Tun ka barbaachisan maal barbaannu kanaa miti. Naam. So namni gartee gosa hundaan gartee wal keessa deemanii wal. Akkasi. بارك الله فيكم. شيخنا شيخ فاضل أبو مصطفى، أهلا وسهلا يا شيخنا الفاضل. كيفك؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيفك؟ عادي شو قولنا بونت. الحمد لله. كيفك؟ جزاك الله والحمد Mee لله. Fuudha kanaan wal qabsanii maal jettan har'aan kana? والله muraada ilmoo fiidhaati Rabbiin nama qunnamsiisuu. Eh. Warra intalaa seenuu jira. Warra gurbaa seenuu jira. Hayyee dubbadhaa isin. Muraada ilmootiin Rabbiin nama dhaqqabsiisu, ilmoo takka dhalanii guddisanii, akka Rabbiin namarraa jaalatutti sunnaa isaa qabatanii guddisanii, bikka tanaatiin aabboo bikka tana geesse, beeni biqili, guddadhu, daraari, guddadhu jedhanii gaggeessuun ni'maarraa ni'maa takka. Dhugaa. Obboleessa kiyya kan ni'maa tanaatiin Rabbiin isa ga'ee, obboleessa kiyya kan bikka tanaatiin isa ga'eefis baga Rabbiin gammachuu guyyaa tanaatiin isin ga'e. Ammoo isaan keessarraa zurriyyaa bareedduu ta Rabbi gabbartu isaan keessaa Rabbi haa baasu. Ilmaan saalihtoota isaan keessaa haa baasu. Isallee riskiidhaan Rabbi haa badhaasu. Isillee fayyaadhaa fi riskiidhaanis Rabbi haa badhaasu. Warra wajjin daraaree, guddatee, biqilee, horee wajjin dagaagu, warra gabroota Rabbi isaan keessaa Rabbi haa baasu jedheetiin yaada. Insha Allah wanni kadhannuuf guyyaa bareedaa kana keessatti qeebalamiinsa Rabbiidha. Warra biqila arra biqilu. Warra arraan tana habaqaa. Dalaga seenee bara. Dalaga jira. Rabbiin bira haa jiraatu jedheetiin du'aa goonaa fi Rabbi isaan bira haa jiraatu. Jazaakumullahu Wayyaa Abu Mustafa Albaa. Achi ol baa jira. Akkana egaa hordoftoota daawwattoota keenya. Sheekkoonni manguddoonni gara lamaanii walitti dhufanii jiranii. Bifa kanaan gaa amma nikaa hinee gaa akka manni hin diigamneetti inshallah chikaala gaaraan lafatti hidhuu deemna. Kunnoo gaa sheekkootni nyaata jirti inshallah, baarakallahu fiikum. Kottu gaa. Muaz. Kun egaa meeshaa kabajaati. Nagaa jiran, nagaa jiran. Salaamu alaikum haji. Ahlan sahlan. Warra Abu Zar, warra Abu Zar naa. Warra sagantaa gaggeessutu isatti naa isa naa. Foto Abdulaziz, Abdulaziz ko. Fides. Miizee gurbaa baana. Miizee gurbaa baana. Laal waan biraallee dhaaban. Duuballee dhaaban. Kana. Duuballee dhaaban. Miizee gurbaa duuballee dhaaban. Yaamtee kumaasillee dhaaban akkana dhaabbatan. Gurbaa duuballee dhaabbatan achillee kan haa qabu. Maal nu barbaachisa? Miizeen Waan aadaa barne kaa'u goonaan ganaa keessa. Akkasii. Tamam tamam. Ayyee, salaamu alaikum. Lamaanuu qabadhu gaa. Ayyee. Waan aadaa barne. السلام عليكم. Waalaikum salaam. ما شاء الله عندي foddaatiis baga nagayaan dhuftanii. I think manguddoon guutuutti dhufteensaa namni karaarra jijjiirtan, baarakallahu fikum, muuxattaahaa ijoolleen shabaabaa hanga dandeessan yoo kursii irra jiraattan manguddoo nu teessisa. Rabbi bakka manguddoo teenyaatiin isin haa gahu. Bakki itti nyaatan bal'u, insha Allah daqiiqaa muraasa waan daqiiqaa 30 hin dabarreef bakka tana turra. Hangana wal haa dandeenyu. Baarakallaahu fiikum. Maasha Allah. Hayi. Namni hulaarra jirtaniif xiqqoo bakki duubaatiin banaadha. Shabaabni walumaa keessa wal seenaa. Barakallahu jazakumullahu khayran. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، manguddoo teenya kabajamtu، shabaaba keenya، dargaggoota keenya، haawwanii fi shamarran gama gubbaa jirtan hundi keessanuu, baga guyyaa gammachuu, guyyaa gaarii, guyyaa fuudhaa fi heerumaa, guyyaa nikaa obboleessa keenya Fu'aadii fi intala teenya Hamdiyaa Abbaa Umariin isin gahe. Baarakallahu fiikum. Isin hundi waamicha kabajaa ka warra gurbaatii fi ka warra intalaa kabajanii asitti walitti nu argamuu keessaniif hedduu galatooma. Ijoolleen tuni ijoolluma masgiidan keenya keessatti guddatte. Abbaa Umariis kaadima guddaa akka hawaasaatitti namni arra intala kannuu deemu, kaadima guddaa hawaasni kun qabu, nama khidmaa masjida kanaatiin dhaabbatu. Akkasuma Fu'aad ani ammumaan isa tahuu beeke, shabaaba masjida kana keessatti darsii sheekfatii irraa barachaa jiru, nama masjida kana keessatti nashaata adda addaa keessatti hirmaachaa jiru. Maasha Allah, guyyaan guyyaa gammachuuti. Sagantaan manguddoon gama lamaaniitu dhuftee jirti. Imaamni masjidaatiis kan ikaa godhuu abbaa bira jiranii. Insha Allah, sagantaa bareedduu tana akki itti eegallu Qur'aana Rabbiitiin eegalla. Sagantaa bareedduu tana Qur'aana Rabbiitiin kan nu eegalu qaarii keenya Sheekh Fatii Shaamee. فليتفضل مشكورا ومأجورا. بارك الله فيكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. ما شاء الله، تبارك الله. شيخ keenya Sheekh Fatii، جزاك الله خيرا، بارك الله فيكم. Eega Quraanaan banne, iddoon iddoo manguddooti. Insha Allah, manguddoo dabarsina, waan aadaa wal gaafatanii eegas booda karanii haatiif deebina. Insha Allah, Abu Mustafaan as jiranii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Obboleeyyan cufti keessanuu waan keenya dhageessanii dhufuu keessaniif galatoomaa, jazaakumullah khayra, rabbi isin bira haa jiraatu jecha gara guyyaa gammachuu kanaatitti isin dhiyeessa. Insha Allah obboleessa kiyya Sheekh Aliyyiin gama warra gurbaatirraa kan dhufan. Lammiin sadeenuu cuftiin asitti wal geessee akka guyyaa baallama qabannetti wal dhufnee jirra. Haajaan teessan waan dhuftaniif muhima. Galatooma. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wanni dhufnee fi akkuma amma dura mariidhaaf isinit dhufnee ni yaadatama. Namuma gabaabaan dhufne gaafas egaa aaliin hedduun tun hin dhageenye. Amma dura marii dhufnee intalaas harkadhaa nuun jettanii, Rabbi isinii kenne isinii kennine jettanii. Sani amma guyyaa qabannee guduunfaa xiqqoo qabannu, guddoo qabnuu fi xiqqoo qabnu finnee, guduunfaa sanis nurraa hiitanii, ta irrattees itti nuu guuttanii, akkuma aadaa teenyaatii fi amantii teenyaatti illee nikaas nuu gootanii waluma faana nuu hobbaaftan jechuudhaaf isinit dhufnirra. Galatooma waan dhuftaniif dhageenye. Yaa lammii tiyyaa, yaa gosa tiyyaa, duraanuu wal bira kaayyannee, guyyaallee qabannee, baallamni nuu qabamee, intalti dhalatte dhiiraaf dhalatte jennee hayyamnee kanineefi jirra. Akkana jedhanii maal jettan gosti tiyya? Harkadha. Harkadhaa jennaan. Harkadhaa. Akkana taateef, eega akkana taateefu, wanni ittiin ta'e ana aadaa teenya keessa irratti sossoba jeynaatiis mahrii intala mahriileen booda irratti kan dubbatamtu, sossoba jeynaatiis, marriinkaa isiitiis, hunda isiidha akka aadaa teenyaa tan fedhan as baafadhaa nuqannaa, akkasitti isinii eeybisne, du'aa'ii wajjin, eeybaa wajjin intala isinii biqilchine. Guduunfaa hiikkadhu. Maasha Allah, galatoomaadha. Wanni niin Intala fuudhuu deemuu fi gurbaa fuusisuu qaba. Saniifin deema irraa utaale. Intaltee jayni dhufneef illeen Hamdiyaa Haaji Awwalee Ahmad Hasanii, gurbaan dhufneef illeen Fu'aad Haaji Huseen Waaqoo Butta'aati. Saniif yoo ka dhufne saniif dhiifama, ani mirqaaneefin irraa dhufaalee durachuun eegaluun irratti. Yoo intala biraa barbaade beenu. Ta biraatis ta numa jirti, numa sangaa tartiiba eeggatti har'ata dhufneef tana inshallah. Gaafa dhuftaniifuu isin hubannee, isinillee marihannee, gosallee isin gaafannee addaan baafannee jirra. Intala teenya Hamdiyaa Awwalee Ahmad Hassan, tan masgiida keessa guddattee, ta kabajaadhaan guddattee, har'aan tana ilma keenya sababaa intala teenyaatiin ilma qe'u nuu dhufe. Sababaa ilma keessan ka guddistan bikka dhiiraatiin geessaniif, sababaa ilma keessaniitiin intalatu qe'ee isinii dhufe. Warra nuti qabnu aadaa teenyatti manguddoon guyyaa akkanaa kana eeybaa fi du'aayiidhaan haa biqilee jennee gaggeessu. Eega garaa isiniif qeebalee jiran, har'a waliin barannu, duraanii wal barannee jirra, waan aadaa teenyatti manguddoon qabdu, marrinkaa isiitiis, Nafaqaa bilisaa. Nafaqaa bilisaatiis, sossoba jeenaatiis as nu baasaatii eega baasan booda akkasii isinii eeybisa. Ayyee, marhabaadha, isin egaa warri kana harkaa qabdanii adda nuu baasaadha. Addaan baasa. Mee dura nafaqaa miciyyoodha achi baasi. Nafaqaa jaynaa achi baasi. Shantaa achi baasi. Shantaa haani. Shantaa xiqqaa. Guddaanuu maali? Guddaan walumaa seeramu. Walumaa seeramu. Eessan hin banin illee asan akkasuma achi dabra. Asan achi baase, ayyee. Ayyee, katte aanu hoo. Haadha abbaati. Abbaati. Abbaa si dhiise, haadha achuma dabarse gara dubartiidha. Abbaa suma dhiise. Sossoba Shantaan jeenaa guddaan jedhama. Maal jette? Shantaan guddaan hoo maali? As deebisaa jiru ka deemaniini. Shaantaa guddaa asuma dhiisi. Ee, shantaa guddaa as deebisa. Shantaa guddaa as deebisa. Akkana gaa wali kanani. Aadaas baradhaa gaa. Aadaa Oromooti jedhama. Aadaa Oromoo barachuu qabda. Timidha, aadaa Oromoo barachuu qabda. Aadaadha akkana wali Tun aadaadha, akkanatti gaa intala guu walitti kanninu. Xiqqoo. Sagalee achi. Mee qooqa keessan, sagalee keessan qaqqabadhaa.